Galatoomii gaafa Finfinneen Tibbana dhimmoota garaagaraa hedduudha kan isin keessummeessite dhimmoota Finfinneen keessummeessite keessaa immoo kanneen ijoo ta'an filannee daawwattoota keenya biraan kan dhaqqabsiisnu ta'a. Jalqaba irratti dhimmi nu ilaallu eebba giddugala gabaa lammii hojii wal qabataa. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee giddugala gabaa lammii eebbisuudhaan tajaajilaaf banaa taasisanii jiru Tibbana. Egaa giddugalli kun Finfinneedhaaf akkuma nama kaasee isa torbaffaadha. Kutaalee ho'isanii fi qabbaneessan kan ammayyaa ta'an 221 kan of keessatti haammateedha. Suuqota jumulaa fi qinxaaboo akkasumas suuppermaarketootaa fi manneen lafa daakutti daakkatan illee kan mataa isaa danda'e of keessaa qaba. Jiraattonni egaa giddugala kanatti wayitaa fayyadamanii eessayyuu utuu hin dhaqin wantoota barbaadan hundumaa bakka tokkotti kan isaan argatan ta'a jechuudha. Yeroo tokkotti paarkii konkolaattota 250 keessummeessuu danda'u bakkee dhaabbii konkolaataa qaba jechuudha. Giddugalli kun jiraattota kutaa magaalaa afurii fi akka giddugalaatti ni tajaajila jechuudha. Jiraattota kolfee lammii kuraa boolee fi eekkaatiif giddugala ta'eeti kan inni tajaajilu. Oomishaalee midhaanii wajjin kan wal qabate oomishaa callaa kan jennu of keessaa qaba. Fuduraa fi muduraa dabalatee mi'eessituuwwan garaagaraallee kan of keessatti haammateedha jechuudha. Inni biraan giddugala kana adda taasisu giddugalli kun egaa harka 15 hanga 20tti suuqiiwwan kanneen bakka irratti gurguraman irraa gatii gadi bu'aadhaan yookaan hir'isaa taasisuudhaan kan itti gurguramudha jechuudha. Dhimmi keenya inni ilaallu biraan jechuudha. Eebba paarkii Ikkoo Addisiidha kan arginu jechuudha. Eebbi paarkii Ikkoo Addis kunis kutaa magaalaa Addis Katamaa naannoo Askoo Addis Safar jedhamutti kan inni ijaaramee kantiibaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetiif eebbifameedha jechuudha. Kanaan dura iddoon paarkii Ikkoo Addisitti ijaarame kun bakka balfi garaagaraa itti gatamu yakkoonni garaagaraa keessatti raawwatamaa turan balaa lolaatiif lammiilee kanneen saaxilaa turanidha jechuudha. Amma garuu misoomee akkaataa baay'ee mijataa fi bareedaa ta'een ijaaramee lafa kaarimeetira 30,000 irratti ijaarameeti eebbaaf dhaqqabee jechuudha. Egaa maal of keessaa qaba paarkiin kun isa jedhu yoo ilaalle fincaa'aa dirree kubbaa miilaa bakka tapha daa'immanii aampii tiyaatirii kafteeriyaa suuqiiwwanii fi bakka dhaabbii konkolaataa mataa isaa danda'edha. Paarkiin Ikkoo Addis kun kan inni of keessaa qabu jechuudha. Mi'a immoo dhimma eebba mandara gaarummaa yookaan baggoonnat mandariin kan wal qabate immoo odeeffannoo muraasa simbiraan dhaqqabsiisu. Magaalaa Finfinnee keessatti baggoonnat mandar yookaan mandarri gaarummaadha. Isa sadaffaadha kan kutaa magaalaa Addis Katamaatti Tibbana eebbifame hojjenni jechuudha. Egaa kantiibaa Adaanech Abeebee kutaa magaalaa Addis Katamaatti mandara gaarummaa isa sadaffaa eebbisiisanii jiru. Gamoo abbaa darbii 5 manneen jireenyaa 44 fi suuqiiwwan garaagaraadha kan inni of keessaa qabu. Egaa qe'een misoome kun kan naannoo sanatti kan dura ijaarameen wal qabatee jechuudha. Manneen jireenyaa 377 baggoonnat mandara yookaan mandara gaarummaa kana keessatti ijaaramanii jiru. Dhimma keenya isaa xumuraatti haceenu egaa inni xumuraadha. Milkaa'ina filannoo waliigalaa filannoo biyyaalessaa waliigalaa marsaa 7ffaa ilaalchisee bulchiinsa magaalaa Finfinneetti biiroon bulchiinsaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee qaamolee hawaasaa garaagaraa wajjin marii bal'aa taasiseeti kan inni jiru. Egaa milkaa'ina filannoo waliigalaa marsaa 7ffaa ilaalchisee biiroon bulchiinsa nageenyaaf tasgabbii magaalaa Finfinnee hawaasa kutaalee magaalaa 11 irraa walitti babba'anii wajjin mariin taasifamee jira. Egaa hooggantuun biiroo bulchiinsa nageenyaaf tasgabbii magaalaa Finfinnee Aadde Liidiyaa Girmaa qaamolee hawaasaa kana wajjin mari'ataniiti kan jirani. Egaa filannichi naga qabeessaa fi dimokiraatawaa akka ta'uu fi hirmaannaan hawaasaa daran cimee akka itti fufuu qabullee dubbataniiru. Biirichi gaa yakka ittisuu fi to'achuu adeemsa filannoo ilaalchisee immoo kutaalee magaalotaa Finfinnee 11 irraa hawaasa walitti babba'anii wajjin marii bu'a qabeessaa taasisaniiti kan jirani. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa Finfinneen Tibbana maal fa'aa keessummeessite kan jedhu kanneen ijoo ta'an filannee isin biraan kan dhaqqabsiisne kanneen ammaa daawwattan ture waan nu faana turtaniif guddaa galatooma.